Egaa gara fuulduraattis immoo waan gaariin akka ta'u gara gaariitti akka deemu abdii guddaan qaba. Dhugaan dubbachuu jaalladha. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Oromootu waliin mammaaku dhugaa garatti dhugaa jetti Oromoon. Dhugaa garatti dhugaa jechuun akka isaa kanatti barbaadanii dhugarra dhaabbatanii ragaan qabatamaan osoo sodaachisaan tokko hin jirre, kajeellaan tokko keessa hin jirre, duubaan waan biraa dhiibbaan tokko hin jirre dhugaa ofuma arganii dhufuun kuni dubbii lafaa miti. Ofii fixatee amma wanni gaafannullee wanni haasofnullee ni jira kataa takkitti malee. Kanaafuu shahaadaa afaan Arabiitiin jedhee ka'ee boodarra afaan Oromootiin addaan isaa bakka namni godhata. أشهد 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 أن لا إله إلا الله إلا الله وأن محمدا وأن محمدا عبده ورسوله. ورسوله. أن قبرمان الله الملك جب نبي محمد كما إساتي نبي إساته رقابة نبي عيسى يوكين يسوس كريستوس gooftaa osoo hin taane ergamaa rabbiiti garbicha rabbii ta'uu ragaa baha. Allahu akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar! Maasha Wanti amri diine nu badhaafte diine rahmata keetiini. Kalimaa tana qofa jedhee isinii dhiisa jechuudha. Kennaa rabbi uumama adda adda kenne wadala harreen beeytanii mi? Beeytu mee wadala harree namni beeku? Sangaa qotu dhaabatee laala, sangaa qotu. Sangaa qotu dhaabatee laala. Osoo laalu wayita namichaan irraa hiikutti dhufee abboo ati ganama irraa haga galgala akkanumatti qottaa jedhee. Eeti jedhee sangaan. Siistama sii baasa. Mister Harree jedhaani bar. Siistama sii maasu kana sammuu fudhu jedhee. Ganama wayita namtichaan si saqaluu seenu akka dhukkubee gurra buusii taa'i jedhee. Isuma fayyaa qabu kana yoo namtichaan ol seenu gurra buusa sangaan. Namtichaan facaafata jira rakkatee isuma saqale wadala sana. Limit. Saqalee jennaan haga sa'a 7 qotee ni gadi dhiise. Abboo wayita inni galgala galu akkam oolte abboo ati har'a jedheen. Wallaahi fi nagaumaa hushushii wayittu jira jedheen. Mister Harree jedhaani bar. Yoo sangattii sun ka'in hin gurra'a namtichaan jedhe jedheen. Boruu fi qotaa fi kaa namtichaan na qotuu heda na saqaluu heda jedhee du'uu heda jedhee sangaan fat jedhee ka'e ofirra. Wayita namtichaan galu fayyee harreen maal jedhe ofirra gara galee namni waan isan galchin keessa gale akka kiyya kana salphate jedhe. Kennaa rabbi adda addatti kennan waliin cinqina gootaa walii kenna. Nyaanni sammuullee ni madaala. Namni shiroo nyaatu baay'inaan hin seeqatu laalanu kanatti. Vaayitaamina sammuun qabdu jechuudha. Mee nama shiroo nyaatu laala. Umma. Bara dhugama. Nyaanni wal madaala. Chaayinaan tun maal amma? Maal nyaatti? Raammoo nyaatti bar. Wanni isiin hin nyaanne hin jirtu. Ija isii argitanii amma takkattii teessa. Ija Chaayinaa namni arge jira baree dhaabatee. Marti isii akkana jira. Walaakin biliyeena tokkoof nuusa biliyeena qixa muslima addunyaarra jiruuti. Iktisaadaan qabeenyaan Ameerikaa aantee lammaffaadha. Tililiyeena 35 dooraara galchite sanawiyyaan. Tililiyeena 35 Itoophiyaan meeqa galchite waggaatti? Itoophiyaan meeqa galchite? Biliyeena 99 fa'i. Tililiyeena mi biliyeena biliyeena 100 hin guune. Waan Chaayinaa waggaa tokkotti galchitu osoo Itoophiyaa kennanii ilaa yoomil qiyaamaa nyaatti. Osoo namni tokko hin dalagne. Ijji keenya boqqoolloon kun akkamitti waa arguu dadhabee kan isii bal'aa. Kanaaf rabbal aalamiin maal jedha? Fa'inna laa ta'malil absaaru ijji waan dalaydu jedha hunaa astu waa arga. Agaarfaa keenya kana dalagaan jirti amma agaarfaa. Wayita Chaayinaan awwaala dhuftee sana kana dhaabatee laala namni qonna dhiise. Maal jette beektaa? Sila jarattii tana rabbii isiin gabbartu nyaachisaa jedhe Chaayinichi. Guyyaa nu laalte halkan hin rafti. Isinii galaami akkana kolfina jabaadhaa rabbi isin haa jabeessu walitti deebinaa bal'innaan insha Allahu. Ustaada keenya rabbi umrii nu haa dheeressu. Isaan illee rabbi umrii nu haa dheeressu. Sheekh Abdusalaam nama akkanaa kan kulliin dalagan gara kulliin jechuudha. Isinitti illee yoo dhiyaatan isinirraa illee yoo gara marattu jechuudha. Nu maraa yaa Rabbi umrii dheeressa. Ishee ibsaallee yaa Rabbi umrii nu dheeressa. Ibsaan hoo beeytani? Ibsa. Harka baasa. Eega amma gaddara raame. Haqaan baasa mee namni na beeytan harka baasa. Astaghfirullah. Assalaamu alaikum.